Arraas boruus waan siif hin taane didi. Nama hamaa sin godhu obboleessa kiyya. Namnummaan karaa deemu hundinuu harka qabatee siin hin deemin. Ijoollee xixiqqoo hin taane guddattee jirta ati. Umriin tee yoo xiqqaate namaan nama barumsa jiru kan dhaggeeffatu jiru kun umriin isaa waggaa 20 oli malee waggaa 20 gadi miti. Obboleessa kiyya yeroo teetitti fayyadami. Yeroo dargaggummaa kanatti abbaa qabeenya guddaa ta'e. Think and Grow Rich kitaaba dubbisi. Yaadi dureessa ta'e. Pilaanaan socho'i. Eessa akka deemtu, eessa akka deemtu. Maaliif akka hojjettu pilaanaan dalagi waan hunda jireenya bareedaa, jireenya tasgabbii, jireenya qananiin jiraata. Mi'if dhageeffadhu dura. Jireenya alaan jiraatin. Ala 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 qofa fiigaan oli. Gattaa'e mana keessatti if dhaggeeffadhu mee ija guduunfadhu. Maal akka taatu of ilaaltu yeroo sana. Of dhaggeeffadhu. Of dhaggeeffachuu keessa milkaa'inni jira. Warqiinsa keessa jira. Of dhaggeeffatu kana keessa iccitiin milkaa'inaa of dhaggeeffatu keessa jira. Yoo ati warra of dhaggeeffatte dhaloota dhaloota si boodaatiif taata. Faamilii kee biyya tee gandarraa dhalatte. Si galee? Yoo ammoo akkanumatti jireenyuma alaa jiraatte aluma ka of hin dhaggeeffatin aluma fiigu si galee waan takka mataa keetii miti namaaf miti lubbuu ta'e waan gara nyaattee miti dhabuu ta'e dhabuuf jiraatte. Yoo ammoo itti yaaddee jireenya tasgabbii qabbanaawaa bishaanawaa jiraachuu barbaadde wallaahi obboleessa kiyya itti yaadi jiraadhu obboleettii tiyya. Intala dubraa intala dubraa jetti. An dhalaa dhattee hin tuffatin. Dhalaan addunyaa guutuu ta'a addunyaa guutuu tana isii jijjiiraa jira. Yeroo teenyatti haa fayyadamnu obboleeyyan keenya. Teenya yeroo teenya gubaan oolu. Ani eenyu jee of gaafadhu. Of gaafadhu dura. Ani eenyu eenyu gadi ani jee. Ka xayyaara samiirra barru tolcheessan ilma namaati beeku. Ilma namaati akkuma keenya kana takka garaagarummaa hin qabu. Wanni takka rabbiin sammuu ilma namaa wal qixa godhee fi uume kenneef. Itti fayyadamuu irratti garuu wal wal caalla. Inni itti fayyadameeti. Atis waan dandeessu irratti itti fayyadami. Waan dandeessu irratti itti fayyadami. Wanni xiqqoon irraa harkaa qabdu tun boru guddachaa deemu. Xiqqoo tana guddisuudhaaf yaaduu godhi. Pilaanaan socho'i. Eessa akka deemtu, eessa akka deemtu. Kitaaba dubbisi. Qaama dhiqadhu, shawaara seeni, gammadi, bohaariidhaan gara hojii teetti deemi. Ifirra bashin hin cinqamin yeroo hunda waan si cinqu hunda waraqaarra barreessi. Waraqaarra sammuu keessaa waraqaarra gabbaasi. Waraqaarra waan barreessee karoora jijjiira. Waan akkanaatiin jedhee barreessi. Egaa obboleeyyan kiyya gorsi kiyya kaa arraan tanaa waa'ee yerooti. Yerootti waan fayyadamnu haa jennu. Yeroo teenya irratti fayyadamne waan jiru irratti wal gorsaa jirra. Obboleeyyan keenya haaluma kanaan akka wal jajjabeessinu namuu hojii irratti barumsa irratti akka jabaatu dhaamsa kooti obboleessa keessa. An obboleessa keessan woboo forsi. Nagaan naaf turaa. I love you.